Bilisummaa hin fedhu. Har'a Tigraay mircaa kaardii mircaa kaardii fudhachuu jirti. Salfii galanii biyyi bilisummaa qabdu kunoo akkana. Biyyi bilisummaa qabdu kunoo akkana. Qeyroo, jabaadhu, itti fufi. Qeyroo, galuun hin jirtu hanga bilisummaa fudhannee akka Tigraayitti nuti mircaa kaardii keenya fudhannee ofii of bulchinu abadan hin galin. Hanga Koroneel Abiyoot Kaasaahun achi dhaabbatu abadan bakka itti galtu hin qabdu. Qeyroo, beekadhu, tana itti fufuu qabda, hanga bilisummaatti itti fufuu qabdaa jechuudha. Har'a duutee jirti dubbiin. Dubbiin wali dhumtee jirti. Tigraay eega mircaa godhatte booda mootummaan hin jirtu Itoophiyaa, tana beeka. Maafiyaa mootummaatu jira malee wanni mootummaa jedhamu hin jirtu. Tigraay eega fudhatte, mircaa si eega buufatte, san booda wanni mircaa jedhamu itoo wanni itoo mootummaatu jedhamu Itoophiyaa keessa hin jiraatu. Doorashada dabadeed waraa aawa Soomaalida may ku jirtaa meesha mise midnaa soo gelinba haa. Doorashada Tigraay dabadeed wax dowladii ma jirto, taa waa in la ogsoonaado. Doorashada Tigraay dabadeed dowlad Etoobiya la yidhaahay ma jirto. Waxaa joogta maafiyada Talyaaniga meesha joogta. Dee maafiyada Talyaaniga iska celiya, Soomaaliya. Doorashada Tigraay markay qabsato dabadeed wax dowladii ma jirayso haba yaraatee. Wax dowlad Etoobiya la yidhaahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa jirta maafiyadii Talyaaniga ee maaragtay Coronel Abiyood Kaasaun iyo Naftanya is hogaaminaya iyaa jira mooyaan, wax dowlad la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Maanta Tigraay line baa loogu jiraa. Waxaa kaarkii codbixinta ayaa maaragtay la qaadanayaa oo waad arkaysiin Tigraay waxa ka dhacaya. Maaragtay Tigraay codaynta ay codayso Tigraay dabadeed dowlad Etoobiya la yidhaahay ma jirayso. Taa waa inaad ogsoonaatiin, Soomaaliyay. Kolley maafiyana haysataa, maafiyada Coronel Abiy iyo maaragtay anigu waa dowlad modhan, waa maafiye iyo maaragtay ciidan hu ciidankan huwanta ee calooshadu shaqaystayaalka ee laleeyahay waa militariga Etoobiya. Military Etoobiya male. Etoobiya waxay leedahay mercenary bay leedahay, mercenary calooshooda u shaqaysta, shicibkooda laaya iyay leedahay. Etoobiya wax military ay leedahay male. Militariga Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa inuu shicibka xasuuqo oo uu maaragtay meel kasta shicibkiisa ku xasuuqo. Waa militarigii ilaalin lahaa xuduud ee uu loogu talagalay xuduud ee xuduudda ilaalin lahaa ayuu yaa xuduudda laga ilaalinaya ilaa shicibka inaad ilaaliso weeyaan. Laakiin militariga Etoobiya laleeyahay waa military ee calooshadu shaqaystayaashii shicibkay laayaan, shicibka dadka Etoobiyay laayaan. Shicibka Etoobiya dowlad intay dibadda ka timaada ma layso. Shicibka Etoobiya waxaa laaya militariga Etoobiya laaya, taa ogsoonaada. Dowlad ajaanib intay dibadda ka timaado ma layso. Only waxa laaya mar kasta oon ognahay, markii Cabdile waa la ogaa, markii waa TPLF waa la ogaa, haddana waad arkaysaan caloosho shaqaystayaal Coronel Abiyood la shaqaysanaya ee maaragtay lagu magacaabo maaragtay waa military laleeyahay. Military Ethiopia male. Militariga in la baabiyo wey, መፍረስ አለበት። ኢትዮጵያ መከላከያ መፍረስ አለበት። መከላከያ የሚባል የለም ኢትዮጵያ ውስጥ። ለምን መሰለህ? ኢትዮጵያ መከላከያ ምን ማለት ነው? መከላከያ አገሩ ዳር ድንበር መጠበቅ አለበት። ተመልሶ ህዝቡን የሚገድል መከላከያ አይተን አናውቅም እኛ። ስለዚህ ኢትዮጵያ መከላከያ የሚባል የለም። ማጅራት መቺ መከላከያ ነው ያለው። ለሆዳቸው የሚሰሩት፣ ለሆዳቸው የሚያድሩት እንደዚህ አይነት መከላከያ ነው ያለው። አፍሪካ ውስጥ ታይቶ ማይታወቅ መከላከያ የለም ኢትዮጵያ ውስጥ። ማጅራት መቺ ነው ያለው እንጂ መከላከያ የለም። ስለዚህ ኢትዮጵያ መከላከያ ቢኖር ኖሮ ዳር ድንበር መጠበቅ አለበት እንጂ ተመልሰ ወደ ህዝብን ትገድላለህ እንዴ? እንዴ እንደዚህ አይነት መከላከያ ነው ያለው። ስለዚህ ለሆዳቸው የሚያድሩት mercenary ነው ያለው እንጂ በፍጹም መከላከያ አለ ብዬ እኔ አላስብም። ተመልከቱት፣ ሌሎች ሀገሮች ኬንያ ተመልከት። Military ህዝብ ውስጥ ገብቶ አይፈጅም። እንትን ተመልከት፣ ማነው ሱዳን ተመልከት፣ ማሊ ተመልከት። አንድ ሰው አልሞትም። ማሊ ያ ሁሉ ሰላማዊ ሰልፍ አንድ ሰው አልሞትም። መከላከያ የሚባል እንደዚህ አይነት ነው። የግብፅ መከላከያ እስቲው ከህዝብ ጋር እንዴት ግንኙነት ያለው፣ እንዴት ፍቅር ያለው ከህዝቡ ጋር የግብፅ መከላከያ አያችሁ። ማሊ አያችሁ፣ እንዴት ፍቅር አለው። መከላከያና ህዝብ ምን አይነት ፍቅር እንዳለ አያችሁ። ይሄ ማጅራት መቺ ለሆዱ ብቻ የሚያድር መከላከያ አይደለም። ኢትዮጵያ መከላከያ የለትም። ኢትዮጵያ ማጅራት መቺ ነው ያለው እንጂ መከላከያ የሚባል በፍጹም የለም። ለሆዱ ብቻ የሚሰራ ሆዳም ብቻ ነው ያለው እንጂ ይሄ መከላከያ መፍረስ አለበት ለወደፊት። ይህ መከላከያ አይደለም፣ ቆሻሻ ነው። እንደዚህ አይነት መከላከያ አይተን አናውቅም። ተመልሶ ራሱን ህዝብ የሚበላ፣ ራሱን ህዝብ፣ ሌላ መንግስት ከውጭ መጥቶ ነው ኦሮሞ ህዝብ የሚገድለው። ዛሬ መከላከያ የሚባል ወስላታ እነሱ ናቸው የሚገድሉት። ማን ነው የምትከላከላችሁ? ቆይ እስቲ፣ already እናንተ ትገድላላችሁ። እናንተ የረሸናችሁ ህዝብ ማን ነው የምትከለከለው? ለነፍጠኛ ብቻ ነው የምትከለከለው ወይ እንዴት ነው? የሀገር መከላከያ ኢትዮጵያ ውስጥ የለም። እነኚህ ለኮሎኔል አብይ የሚሰሩት መከላከያ የሚባሉ ለሆዳቸው የሚሰሩት mercenary ናቸው። አየን አይደለም? ያ አስለቃሽ ጀነራል፣ አስለቃሽ ጁላ፣ ብርሃኑ ጁላ፣ እኔ ጀነራል አልሉም። እሱ አስለቃሽ ነው። ማንሲቆ ወስደህ አስለቃሽ፣ አንተ አስለቃሽ ነህ እንጂ ጀነራል አይደለም፣ ውሸታም። ስለዚህ ኢትዮጵያ መከላከያ የሚባል የለም። ዘራፊ ማጅራት መቺ ነው ያለ እንጂ መከላከያ አለ። መከላከያ የምናውቀው ከህዝብ ጋር ግንኙነት የሚኖር መከላከያ ነው የምናውቀው። መከላከያ እንዳውም ፖሊሱ ካልቻለ ህዝብ መከላከያ መጥቶ ህዝቡን መረጋጋት አለበት። ፍቅር ማሳየት አለበት። ምን ሆናችሁ የኔ ህዝብ፣ እናንተ እየጠበቃችሁ ነው ቀንና ማታ። መከላከያ የምናውቀው እንደዚህ አይነት መከላከያ ነው የምናውቀው። መከላከያ ራሱ ምሸን ምረሸን ህዝብ አይተን አናውቅም። መከላከያው እኮ ዲስፕሊን ያለው መከላከያ እናውቃለን፣ ምን እንደሚሰሩ እናውቃለን። ህዝብ ውስጥ ገብቶ ምንድን ነው ችግራቸው፣ ችግራቸውን መፍታት አለበት። መንግስት እንዳውም መፍታት ካልቻለ መከላከያ እኛ የራሳችን ጉዳይ አይደለም። እኛ ራሳችን አገር ጠባቂ ነን እንጂ፣ ዳር ድንበር ጠባቂ ነን እንጂ ህዝባችን አንገልም ሚል መከላከያ ነው ያየን። ልክ እንደ ግብፅ እዩ። ግብፅ ምን ተደረገ? ዝም ማድረግ ታንክ ላይ ወጥቶ፣ ህዝቡ ታንክ ላይ ወጥቶ፣ ህዝቡ ታንክ ላይ የጨፈሩ ነው። ለምን? መከላከያ፣ የግብፅ መከላከያና ህዝቡ ምን አይነት ፍቅር እንዳለ ያሳዩ ነው። ይሄ ማጅራት መቺ ለኮሎኔል አብይ የሚሰራ መከላከያ ወስላታ ሸለሚጥማጦች፣ እነኚህ ሸለሚጥማጦች ናቸው እንጂ መከላከያ አይደለችም። ሌቦች፣ አጭበርባሪዎች ናቸው። ዛሬ ኢትዮጵያ መከላከያ የላትም። ዘራፊ ቡድን ነው ያለው እንጂ ብዙም በፍጹም መከላከያ የላትም። ማሊ ተመልከት። ህዝብና መከላከያ እንዴት ፍቅር አሳዩት። ማሊ ተመልከት። አንድ ሰው አልሞተም ማሊ ላይ። በፍጹም ወደ ህዝብ መተኮስ የለበት። ለምን? መከላከያ ነዋ። ያውቃል፣ rule ኡን ያውቃል፣ የሱ ስራ ያውቃል። እነኚህ ከየት እንደሰበሰቡት አናውቅም። ጀነራሉ ራሱ ምን ያለ ነው? Tuni mootummaa haaraa ምን haaraa? አንተ mootummaa ምን አገባ? አንተ ስለ mootummaa የአንተ ስራ አይደለም እኮ። አንተ ፖለቲካ ምን አገባ? ጀነራል ነህ እኮ፣ አገር ጠባቂ ነህ እኮ፣ ዳር ድንበር ጠባቂ ነህ እኮ። ምን አገባ ስለ ፖለቲካ? የፈለገ ድርጅት ይምጣ፣ የፈለገ እንትን ይምጣ፣ አንተ መከላከያ ነህ እኮ። ለአንድ ድርጅት አስለቃሽ ትሆናለህ እንዴ? ለአንድ ድርጅት ለህዝቡን ትፈጃላችሁ እንዴ? እነኚህ ሸለጥሚጥማጦች መከላከያ አይሆኑም። እነኚህ መፍረስ አለበት፣ በፍጹም መፍረስ አለበት። ኢትዮጵያ መከላከያ የለም። ማጅራት መቺዎች፣ ለሆዳቸው የሚያድሩት፣ ለሆዳቸው የሚሰሩት፣ ለህዝብ የማይሰሩት እንደዚህ አይነት መከላከያ ነው ያለው። ኢትዮጵያ በፍጹም መከላከያ ኖሮም አያውቁም። እቺ ሀገር እናውቃለን አይደል? ኑሮም አያውቁም። 1977 እናስታውሳለን። ህዝባችን ስንት ፈጁት፣ ስንት ፈጁት። ኢትዮጵያ መከላከያ የሚባል ኑሮም አያውቁም። ኢትዮጵያ ለአንድ ዘር የተሰራ መከላከያ ነው ያለው። ለአንድ ባለስልጣን የተሰራ መከላከያ ነው ያለው። ህግ የሌለ፣ ስርዓት የሌለ መከላከያ ነው ያለው ኢትዮጵያ ውስጥ። ስለዚህ ኢትዮጵያ መከላከያ የለም። War ka kaca fadhiga, ka kaca adeerayaal, xaqiina soo rita haddaad soo ridanaysaan. Soomaaliyay, maanta waa lagu kala guuray, waa inaad xaqiina soo ridataan. Wax Etoobiya la yidhaha ma jiro. Tigraay wakaa codbixin bay u dareertay. Adigu laakiin maxaa lagugu diiday inaad codbixin samaysid? Waxa lagugu diiday adigu isweydii. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. Wataa Oromo, waad arkaysaan. Etoobiya bandow bay ka dhigtay, shutdown bay ka dhigtay Etoobiya. Dowladda Etoobiya maanta economy ma haysato, mushaarkii lama bixinin, booliis mushaar ma haysto, military mushaar ma haysto, wax shaqaalihii maaragtay Etoobiya wax mushaar ay haystaan ma jiro. War fadhiga ka kaca. Soomaaliyay, fadhiga ka kac. Anigu waxaan u baqayaa waa Soomaali, wallahi bilah. Meesha iniga oo fadhiya oo hurda iyaad hadhow toole qaylo la imanaysa. Ha looma baahna taa, adeer. War adeer, maanta halgan baa socda, halganka isgarab taaga. Halganka waxaa ka qayb galay wakaad arkaysan, Walaayitaa ku jirta, Uraagaa ku jirta, Silteebaa ku jira, dadkii oo dhan baa ku wada jira halganka. Xaggeed joogtaan? Balukaadiyo, halkeed joogtaan? Dee waa la idiin talinayaa. Ninkii seexday siciid dibi dhal bay noqon doontaa hadhow toole. Dee hadhow toole aan hurdada ka kacayna, adeer, ma shaqaynayso. Sacaagu dibi buu dhalaya xitaa ama dhagax buu kuu dhali. Kolka anigu waxaan leeyahay, Etoobiya way kala yaacday. Etoobiya doorashada Tigray ay samaynaysa dabadeed wax dowlad la yidhaha ma jirto. Taa waa inaad ogsoonaataan. Fadhiga ka kaca. Cagjar caymadiya, Cagjar waa inaad caymadisaan ood maaragtay ku tuftaan. Taa haddaad samayn weydaan, wallaahi waxaan aan idin odhanayaa, Soomaaliyay, waad ka qoomamayn doontaan. Rag baan arkayaa hadda Cagjar isu macaanaynayo: "Annagu Ogaadeen baan nahayo, annaga waxba nagama gelin kacdoonko, annagu maadaamaan oda Ogaadeen nahay, wiilka iyaga Ogaadeenka inaan taageero iyaan annagu goosannay." Alla, maalinka la xidhi doono en qosli doono way soo dhowda. Wallaahi billah, maalinka la xidhxidhi doono ee xadhigga lagu gurayo nimankaa Ogaadeen way soo dhowdaa, waad arki doontiin. Maanta waxay ku leeyihiin, "Waxaan anagu wiilku waa wiil Cagjar la yidhaaho, waa wiil inaga naga dhashayoo waa Ogaadeenoo." Hadduu nin kale ahaan lahaa way ku kici lahaayeen, moogta. Laakiin maanta maadaama uu Ogaadeen yahay, ila Soomaali qabiil baa dilay, moogta. Soomaali qabiil baa nafta u keenay. Maanta qabiil qabiilba ma taagno. War maanta xuquuqdaada soo ridaa la taagan yahay, laakiin maanta waxay la taagan yihiin, "Waa wiil Ogaadeenoo, kuma kacaynee, ha noo fadhiyo." Hadduu Cagjar maanta Isaaq ahaan lahaa ama uu ahaan lahaa qolo kale ahaan lahaa, Ogaadeen cabaadkooda lama kareen. Baada dhegaysto, waa qabiil. Bal adduunyada ilaah, halkay qabyaaladdu ka taagan tahay. Dadkan, dadka qabyaaladda intaa leeg ku jirto horumar ma gaadhayaan, gumaysi ma iska celinayaan, balukaadiyo ma xoroobayaan? No way, ma xoroobayaan. Ha, waxaan arkaynaa fidnada idil inay dhex waddo ONLF, ay dhex waddo sheekada ONLF. Maanta waxay dadka ay u sheegaysaa, "Wiilkeenna waa wiilkeenne, ha ku kicinina." Oo maaragtay hadduu qolo kale ahaan laha, balaaya ay dhigi lahay ile kolley qayladaasi wadayaan. Kolka anigu ummaddaasi meel bay gaadhi ma odhanayo, laakiin anu Soomaalida kale ay Ogaadeen wuu tashaday, iniguna tashada. Ogaadeen wuu tashaday, runta haddaad doonaysin. Ogaadeen in la xadhigga Etoobiya horta xadhigga way ku guri, way dhowdahay shaqada Etoobiya. Abiya haddii uu guulaysto, horta xadhig wuu ku guri, laakiin nasiib waxay ku leeyihin Khayraa ridi doonta. Ha, Khayraa ridi doonta koronel Abiyoodkaas. Khayra markay rido, dee Soomaaliya tashada. Qabyaalad baa meel maaragtay meel niga turtay oo jar niga turtay, meel lama gaadhaysan intaad qabyaaladdaa ku jirtaan. Kolkaana waa ilmaan Oromo, jabaaju qabnaa. Already jabaannee jirra, ammallee jabaachuu qabna, itti fufuu qabnaa jechuudha. Maal qabsoo teenya itti fufuu qabnaa, mala mana galuu hin qabnu. Isaan arra Jawhar gadhiifneeti nurraa dhaaffatti, nurraa dhaabbatti, qabsoo nurraa dhaabbatti jechuu jiran. Filmi nuun baasin, prograama nuu baasu jiran amma. Quba qabaadhaa, yoo Jawhar baasanillee akka wanti tuni fuuldura deemtu quba qabaadhaa. Jawhar gabbahe, OMN ni deebifna, Jawharis gadhiifna. OMN yoo deebiteef yoo deebitu baat, we don't care. Nuti qabsoo teenya itti jabeessuu qabna. Amma isaan tanas deemu jiren tana. An dhugaan isiniim. Waan Eurooppaan dubbitee jirti, namicha dubbistee jirti. Kaleessa silkiitti bilbilan jaanii oo information haaree kan inaan harkaa qabu. Ameerikaan illee dubbiftee jirti. Maal jaaniin? Biyya tana resign godhuu qabdaa, biyya tana oofuu hin dandeessu. Already amata 2 keessa biyyi Itoophiyaa hin jirtu. Warri irraa dhalatte ati, warri ati himachuu jirtu kan Oromoo jettu kun ogaa lolatti jiranii sani. Itoophiyaan tun barbadaa'uuf deemti. Hanga Itoophiyaan hin barbadoofne bakka gadhiisi jaanii itti himanii jiran. Gurbaan quba qaba. Quba qaba. Wanni dho'isun hin jiru. Takka illee wanni dho'isu hin jiru. Sani Eurooppaan illee dubbuma akkasii jetteen. Eenyu warri ati ajajju, eenyu jaaniin? Eega ati warri ati irraa dhalatte ani Oromoodha jette, Oromoon kunoo kaate halkani guyyaa alaa fi keessaa hiriira bahu jirti, biyya tanan diiginii gabbahi jaaniin. Itti himanii jiran, dhugaan isiniima. Itti himtee Eurooppaanis tanuma jetteen. Dhihoo keessa ni deeme inni gurbaan kun. Waa laaqateeti garuu deema, waa galaafateeti deeme malee akkanumatti hin deemu. Sani already itti himanii jiranii, addunyaan hundinuu itti himtee jirti. Tigraay already wanni kee keessa hin jirtu, mootummaa ta'e keessa hin jirtu jaaniin. Okay, eega Tigraay mootummaa ta'e keessa hin jirre, ee Tigraay dhaquu hin dandeenye, eega Oromoon kun akkana kaate, eenyu Itoophiyaan ati nin ajajju jettu, Itoophiyaa akkamii jaaniin? Eenyu warri ajajju? Hay uummanni Itoophiyaa hundinuu sin deeggaru sani suuta gabbuu ijaaniin itti himanii jiranii, itti qophaa'uu jira, wanum resign godhu jira. Sani hanga yoo resign godhallee nuti qabsoo teenya itti fufuu qabna. Abbaa fedhe Arat Kiiloo hin seenuu hin dandayu. Waan nuti filanne saniitu dhufuu danda'e malee abadan waan inni nu kaaye fudhachuu hin qabnu. Tana beekuu qabda ammallee. Gurbaan already itti himanii jiran. Jala muranii itti himan. Biyya tana bulchuu hin dandeessu. Tigraay kunoo si harkaa baate. Oromoon ati irraa hin dhaladha jette kunoo si harkaa baate. Oromoo irratti wal arkuu hin dandeessani. Biyya tana gadhiisi, resign godhi jaaniin. Eega yoo resign godhe eenyu dabarsaa? Nama itti dabarsu san hin hayyamuu hin qabnu nuti. Tana beekuu qabdan. Qeeroo walii dabarsaa. Nama itti dabarsu san nuti abadan hayyamuu hin qabnu. Wanni biraa tan OPDOn ammallee gabaasuu jirtu jira. OMN ni deebifna. Jawaaris mana hidhaa irraa gadhiifna. Yoo Jawaar gadhiiftan, yoo OMN deebiftan, qeeroon itti fuftee hanga bilisummaa. Tana walii beekuu qabna. Mana deebine yoo jenne garuu du'uma keenyaaf mana deebine malee wanni biraa hin jiru. Tana walii jala mura beekadhaa. Waan guddootu as deemu jira. Baatii lameen kana keessa waan guddoo arguuf ta'isanii. Already Itoophiyaan laafattee jirti, ekonomiin hin jirtu, har'a waan nyaatanillee dhabanii jiran Finfinnee keessa. Nyaalillee dhabamee jira, qamadiin hin jirtu, waa takka wanni jiraan jiru, namni beela beela baatii takka keessa yoo akkanatti itti fufne gargar yaate Finfinneen. Waa'ee bishaanii fi elektiriikaa itti idaa jenna, itti himne, namni nu dhagayu hin jiru. Se eenyu nu dhagaye? Antanaan ajaa'ibaa bara. Maaf haada fidheereysina? Qabsoon teenya silaa ni gabaabbatti. Silaa elektiriikaa fi bishaan murre qabsoon teenya haalaan gabaabbatti silaa. Maaliif haada fidheereysina? Qeeroo, elektiriikaa fi bishaan nurraa mura dhugaa yoo feetan. Injifachuu yoo feetan elektiriikaa fi bishaan mura. Ani guyyuu niin jaatana, abbaa fedhan sodaadhu ani. Elektiriikaa fi bishaan kana nurraa muraa qeeroo. Maaluma taatan? Aboo, elektiriika akkatti murtan muran beeytani? Bishaan akkatti muran beeytani? Yaaqi Finfinnee bishin wanni elektiriikaa fi bishaan irraa mura. Qabsoon teenya yeroo gabaabduu keessatti argamtii jechuu bilisummaan teenya. Yoo tana goone bilisummaan teenya guyyaa 3, guyyaa 4 hin fudhattu. Yookaan haaduma fidheeressinaa jechuu. Elektiriikaa fi bishaan muruu qabdan. Qeeroo, elektiriikaa fi bishaan muruu qabdan. Tana yoo hin goone bilaashuma du'u jiraa jechuudha. Tana guyyuu waan numaan jaa. Sani waan ajaa'ibaatu as deemu jira. Qeeroo, jabaadhaa. Bakka hunda tufufuu qabdan. Arra re'een teenya waraa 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 Soomaaliya waxbaa nii sheegay, war baa inii waday, war fiican baa inii wadaa moogta. Warka aan maanta inii wado waxa weeyaan annaga adhiga yagii intuu mirqaamay buu qaadkii ka dhergay oo la qaqaban kari laayay. Runtaa inii sheeg, riyaha yagii way wada mirqaameen. Riyuhu horta waxay cunaan qaadka moogtahay, qaadka aad bay u jecel yihiin moogta. Adhiga yagii saaka inaad arkayseen baad u malaynaysaa ina ma aragtay dariiqii oo dhan wada qaad noqday oo awadaygii saa u daadsan yahay, kii ugu qaalisanaa saa u daadsan yahay. War riyaha yagii intay cuneen cuneen iyay caano badanna yeesheen. Wax ka caano badan kaale oo arbada sheegtay qaada dhegeyso. Way wada mirqaameen, orgidii way mirqaantay oo caacda ka baxaysa, balaayada ka baxaysa waad yaabaysa. Kolka annaga adhiga yagii wuu ku mirqaamay baasha. Bal hadda eegata, halgan bay ku jiraan. Ha, adhiga yagu annaga halgan buu ku jiraa maanta. Riyaha yagu qayro way garanayaan. Loodayada waan inii sheegnay, wataa xiniyaheeda bannaanka soo dhigtay ee dariiqyada saa u jiijiifta. Riyaha yagu kuwa qaadka cunaya ee ma aragtay qaadkii ka dhergay, qaadkii Finfinne la geyn lahaa, kii Hargeysa la geyn lahaa, kii Jabuuti la geyn lahaa. Riyaha yaga intay daaqeen bay mirqaan tal noqdeen. Mirqaanka kii ugu dambeeyey ku jiraan. Wallahi wallahi, mirqaanka kii ugu dambeeyey dee habeenkii maba seexanayaan, waaba la seexin kari laayahayba waada ka baxaysa. Wallah billah, waxbaa ka dhacay meesha, waxbaa ka dhacay. Qaadka Hargeysa la geyn lahaa, kii la geyn lahaa Jabuuti, kii la geyn lahaa Finfinne, intay riyihii ka dhargeen iyo xiniyooda bannaankaa soo dhigeen oo cabaadka ka baxaya. Fiifa kayraday hayaan, fiifa kayro. Soomaaliya iniguna waad kici kari laadihiin ood odhan laadihiin war fiifa kayro. War anu reer Dhagax Buur baan yaan u hayaa baasha. Anu reer Dhagax Buur baan yaan maaragtay aad iyo aad u mahadinaya. Reer Dhagax Buur maaragtay, horta reer Dhagax Buur kuwa la iloobaya maaha. Reer Dhagax Buur taariikhda baaldaa bay ka galeen. Haa, reer Dhagax Buur taariikh anu qaadka waan u diri lahaa maanta. Reer Dhagax Buur qaadka waan u diri lahaa, waayo nimankaas taariikhda baldaa bay ka galeen. Inaga reer Jigjiga qaad baad sheegi cunaha in laydin qabto weeyaan. Inagu reer Jigjiga inagu meesha unba dhex fadhfadhidaan fugrayaal iyo qaadkiina waa inaga goyn. Kolkaa in qaad laydiin soo dirona ma jirto, qaad reer Jigjiga loo soo diraya ma jirto, fugrayaal baad wadtiin. Reer Dhagax Buur baan u diri lahaa haddaan kari lahaa, oon odhan lahaa warreera reer Dhagax Buur iteeru qabdan, warre Dhagax Buur san jima iteeru qabdan baan odhan lahaa, u sheegi lahaa. Moogtahay, reer Dhagax Buur way istaahilaan inay qaadka cunaan. Reer Dhagax Buur way istaahilaan in khudrad loo diro. Reer Dhagax Buur waa geesiyaal, ma aragtay, xiniyooda bannaankaa soo dhigay. Ma aha waxaan dhintay Jigjiga iyo Goda iyo waxaan fadhfadhiya maaha, laakiin anu waxaan odhan lahaa reer Dhagax Buur, war adeerayaal, bilo dahaba iyaa la idiin surayaa, bilo dahaba, guulaystaan leeyahay. Sani ilmaan Oromo itti fufa. Gammachuu, gammachuu guddoodha, gammachuu guddoo. Sani wanni keenya haalaan, qabsoon teenya haalaan jabaattee jirti. OPDOn ifi nafxanyaan bakka itti fincaanu dhaban baafachuuf xiqqoo hafeef. Baatii takka jabeessuu qabna. Baatii takka, baatii takkatti ni bilisummaa ni baanaa jechuudha. Baatii takka bilisummaa ni baana. Waan feetillee haa ta'u, bilisummaa ni baana. Itti jabaachuu qabna. Qeyroo wantaa, qeyroo Shawaa kaasuu qabdan. Qeyroo Shawaa wanni isiin dalaytu maali? Amboon kan militariitu harkaa qabate jaan, mana mana dura jiran. Amboon isin sosso'uu dadhabdee jaanii, garuu karaa cufanii jiran. Akkasumattuu ammallee karaa cufanii jiran uummanni Amboo. Shawaan tuni maal godhu jirti? Antan ajaa'ibsu tana. Qaallittiin maal godhu jirti? Dukaamoo maal godhu jirti? Bishooftuun maal godhu jirti? Maaluma ta'an uummanni kun? Antan ajaa'ibsu tanaa baran. Isaan kun maal ta'an? Gabbahaniin falmatanii. Warri dachiin saamamtullee isaani. Dachiin manneen irraa ijaaratan, wanni saamamtu hundi isaani. Sani maalifiif hin kaane? Ani tan ajaa'ibsu tana. Wanni hin kaaneef maali? Tan ajaa'ibsu tana. Ka'uu qaban. Ka'uu qaban. Dachi isaanii saamamtee fooqii irraa ijaaratan. Garuu isaan tatta'anii wanta dhuganii jechuu. Sani jabaachuu qabda. Ilmaan Oromoo jabaachuu qabna. Warri live keessa, warri live seentan, adabadhaan isiniin jaa. Ay. Waayo gurbaa Kadiroo Elemoo harka irraa fuudhuu qabdan. Kadiroo Elemoon nama halkanii fi guyyaa ummata Oromoof qabsaa'u jiru. Dhugaa yoo feetan. Kadiroo Elemoo jechuun nama halkanii guyyaa Oromummaa isaatiif qabsaa'u, nama ummata waraayee maxaa haysan? Ya? Maxaa jira? Waxba ma jiraan. Wallahi wax jira ma. Min 3dii ilaa hadda. Sani Kadiroo Elemoo jechuun nama Oromummaaf qabsaa'u halkanii guyyaa arku jirtan. Kadiroo Oromoon Kadiroon live keessaan bahu, halkanii guyyaa yoo live bantan Kadiroon achi keessa jira. Waan dhugaa hime. Oromoon waan dhugaa yoo himan ni aarti. Maaliif aartan? Aniin kun irraa dubbadheen jira waa'ee Kadiroon waan irraa dubbate. Gaadidduu amantanii, gaadidduu eeyne jettanii waa takka hin eegina. An dhugaan isin hima. Oromoon takka qabdi. Oromoon chance takka qabdi. Chanceiin saniis kan qeerooti. Qeerootu Oromoo bilisummaa baasa malee abbaan fedhe bilisummaa si baasuu hin danda'u. Waggaaf 40 ummata caakaa keessa ture ilaa har'aa wayii harku jirtanii hin jiran. Kadiroo Elemoon waan dhugaa yoo dubbate maaf aartan? Aaruun qabdan. Tana jala muraa. Oromoon chance takka qabdi. Chance san chance qeerooti. En wanni ABO jettanii, wanni maamina shanee jettanii waan hin jirre, gaadidduudha. Maaf kijiba walii himtan? Gaadidduudha, wanni kun hin jiru. Waan hin jirre, filmii kijibaa. Filmii kijibaa kan amata 40 dadhabnee, amata 40 nuti jalaa hafne san nu oofu jiran. Eeysa jira jaaramaa rombaanan? Mee eeysa jira? Ar Facebook waan wataadara Facebook wanni godhan, Facebook busy godhan, wataadari waboon kunooti, waboon kunooti. Waa kijibaa bar wanni kun. Wallahi kijiba. Takkan jiru, walaa waraanan qaban, walaa waa takkan qaban, kijiba. Waan isaan post godhan halkanii guyyaa waraana qawwee qabatee mee eeysa jiran? Qilleensaa duuba. Arra eeysa jira silaa jiraate maan agarre kun uummanni Oromoo du'u jira. Uummanni Oromoo lafarraa dhumaa jira mee maan agarre arri yoos jiraate. Adeeroo gaadidduu walitti hime dhugu walitti kijibuu hin qabnu. Wanni Khadiiroon hime dhugaa isaati. 100% dhugaa isaati. Waan hin jirre takka Oromoo of hin sobina. Oromoo of sobuu hin qabnu. Oromoo takkittiin har'a qabnu qeeyroodha. Qeeyroo jabeeffachuu qabna. Dhiisaa shaneetu jira. Jaalamaarroo jira. Wanni kun filmii isinii dalagu jiran. Jarri keessa keessaan wal quba qaba. Maal jette ABOn gaafa kun Oromoon dhumu jirti isin maaf hin seenne jennaan lakki biyya Siiriyaa tahaa hin jenne. Daawud Ibsaan akkas hin jenne. Hin jiru waa takka hin qabu. Namni silaa waa takka qabaate ee biyyaatu Siiriyaa tahaa. Maal Siiriyaa taate waa takka warqaan qabdu. Gaadidduun amanina Oromoo. An dhugaa isin himan. ABOn hundi ni jaalanna nuti hundi. Anin kuni rakkoo irraan qabu silaa jiraatte. Silaa dhuguma taatee jiraatte wallahi rakkina irraan qabu. Silaa dhuguma taatee na bilisoomsite dhuga ani waan nin jibbaa hin jibbu ani. Ani hin jibbu silaa marroon jiraatee waraana qabaate ee nu bilisoom uummata Oromoo bilisoomse ee anaatu irra jaaladha waa hundaa'u. Garuu waan hin jirre takka kijiba walitti himuu hin dandeenyu. Waan isaan feesbuukii poosti godhan waraana fakkeessanii poosti godhan filmii Hollywood. Filmii Hollywood ni beektanii? Hollywood filmii tolchanii agartanii? Filmii Hollywood. Facebook laaltanii waraanni abuwaboon kunooti waraabiin waboon kunooti nam diidam kan qawwee qabu minaamin filmii Hollywood adeeroo filmii Hollywood namni dalaguu beeku ni dalaga waan kana. Ani nama narra jaalatu silaa marroon waraana qabaatee arra ummata Oromoo bira dhaabbate anaatu takkaffaa deeggara. Garuu hin jiru. Gaadidduudha wanti kuni. Kijiba wanti kuni. Aboo Eertiraa amata meeqa keessa ta'an? Eertiraa amata keessa ta'anii waraanaatu Eertiraa dhagaa cabsu turan. Eenyu wajjin dalagu turan? Tigree wajjin dalagu turan. Wayyaanee wajjin dalagu turan. Abiyoot Kaasaahun afaan isaatiin hin himne wajjin dalaguu ture. Information hunda yoo xiqqoo namni takka isaan jala wanta jee waraanaan babbaasee Oromiyaa galche jiru hoggaasuu silkiitti bilbilanii wayyaane information yagabbuu ነው ኦነግ የገባ ነው በዛ በኩል እና ወደ meeqaatu barbadaa'e adeeroo karaa Hargeysa biratti karaa Somaalee kana waraana meeqa kan Oromoon qabdu barbadaa'e eenyu akkas godhe adeeroo jarri wajjin dalagu jira ammallee dhugaan seenaa Jaalamarroon Koronel Abiy wajjin dalagu jira. Ani dhugaan isin hima. Gaadidduu amantanii abjuudha. Abjuun amanina. Waan abjuu takkan amanina. Yoo Oromoo ayilii qabaatte Oromoo chaansii takka qabna. Chaansii kana faayidaa itti godhachuu qabna. Chaansii kun chaansii qayrooti. Tana malee namni nu bilisummaa nu baasu hin jiru. Qeyroo malee namni bilisummaa si baasu abadan hin jiru yaa Oromoo. Waa abjuun amanina wanni kun abjuu jaalamarroon baanan hin jiru ABOn baantu tun hin jirtu kijiba filmii Hollywood nu oofu jiran yaa Oromoo ama meeqa ama meeqa sa san nuti ayiliin godhannu waa takka beekuu qabna bar aboo amata afurtam ABO jira jennee nam meeqaa dhabame. Wayyaaneen ABO maqaa ABOtiin uummata Oromoo fixxe. Kuni amma mara maqaa shaneen nama fixu jira. Waan hin jirre kijibaa bar. Shaneen baanan hin jirtu. Wanni shanee jaan hin jirtu. Mee eessa jirti mee nuu himaa kaa. Gaadidduu. Yaa Oromoo gaadidduu amannee abjuu amannee abjuun dhugaan taatu. Dhugaan isin himan. Abjuun dhugaan taatu. Ani tanaa isinin jaa wanta chaansii takka qabna chaansii kana faayidaa itti godhachuu qabna chaansiin keenya qeeroo bira dhaabbachuu. Antanii isin maallaqa ifirraa kasaarsina. Maallaqa shaneef wali qabna jettanii wali qabdan of qeeroo dhawamteef kanna dhugaan isin hima. Wanni shanee jaan hin jirtu. Maallaqa wali qaba shaneetu minaamin aboo tanaan nuti quufnee jirra bar ani amata 50 quufeetiin jira waa'ee isaanii. Waa'ee isaanii hoggana kaasan haqqi isaan dhufa. Deeggarree deeggarree dalagaa teenyatti dhabnee baatii meeqa cinqitti agarree wanni san hundinuu kijiba taate. Yaa Oromoo yoom bayyanatta yoom waa beeyta Kadiir Oromoon waan dhugaa hime. Yoo dhugaa wali himne malee abadan bakka takka hin geenyu yaa Oromoo. Dhugaa wali himnee, dhugaa wal tuysinee bakka takka geeyuu dandeenya. Yoo kijibaan wal sobne, akka ABO'tti ummata Oromoo kijibaan sabde, abadan hin bilisoomtu, naftanyaa si qabatti. Ammaas naftanyaa si qabachuu ta'a. Jarrii keessa keessaan wal quba qabdi. Warri ABO jaan kun hundi isaanii basaasa. Hundi isaanii basaasa. Marroon basaasa, kun kanneen basaasa, hundi isaanii isaan wajjin dalagan. Wal quba qaban, silkiin wal quba qaban. Oromoon miskiina egaa, maal goona? Ummata keenya rabbiin miskiina godhe. Ummata keenya rabbiitu aboo maalumaan godhe yaaqi. Ummanni keenya xiqqolleen baat. Ummanni ummata keenya sammuu hatanii sammuu isaanii hin bilisoomtu. Ganaan bilisoomne sammuun teenya. Yaa maal goona duuba? Waan arku jirru, gaadidduu arku jirru. Nu sobanii. Aboo amma meeqa nu soban, nam meeqatti dhabne waa'ee maquma aboo kana. Maqaa aboo nam meeqatti dhabne. Jeeyina meeqatti dhabne. Waan kijibaa takka waan hin jirre. Ammaas shanee nu gabbaasan, ammaas filmii haaraa nu gabbaasan. Filmiin Hollywood hin dhumu. Mee Jawahar marroon dubbisa jee deemee ture, maaf dide Koronel Abiyoot? Silaa dubbiin tun jiraatee dhugaa taate Jawahar dhaqeeti fixaa. Maaliif dide Koronel Abiyoon? Abiyootiin wajjin dalagan, jalaan wajjin dalagan. Hin dhaqin jaaniin. Wallagga keessa dhaquu hin dandeessu. Lakki, ni dhaqa, anan nan ajjeesan, ni dhaqa jee Jawahar. Hin didne. Abbootii gadaa hin didne. Maaliif didaniif? Jala harka jalaan wajjin dalagu jiran. Wal quba qaban. Ijoollee Oromoo fixuu fedhan. Nama onnee Oromoo qabu, nama sabboonaa Oromummaa qabu, ee dhugaa sehee sammuun isaa dagamte akka achitti du'uu fedhan. Oromoo akka sabboonaa hunda keessa ajjeesan san fedhan. Koronel Abiyootii fi wanni shaneen baantu tuni san fedhanii jechuudha. An dhugaan isin hima. Shanee jira jettanii lubbuu teessan halaak hin naqinaa. Liiraa isin baaftan qeyroo dhawamteef baasaa. Haakima dhaqanii haatti haakamanii. Oromoo mee, Oromoo bayyanadhu. Oromoo mee, gaafuma takka sammuu ta'e waa takka beekuu qabdi. Amata 50 ani dura deemee, bira deemee, bira deemee, uummata kana keessaa dhabe, waa takka keessaa dhabe. Waa'ee Oromummaan qaban, kijiba Oromootti oofan malee wanni takka hin qaban. Bilisummaa kijiba, wanni bilisummaa si baasu hin jiru. Ama torbatti TPLF bilisummaa baafte uummata Tigraay. Waggaa 7 TPLF uummata Tigraay bilisummaa baafte. Nuti 40 jirru, 40, waggaa 40. Oromoo bilisummaa baasi dhiisii, magaalaa takka bilisummaa baasanii arkitanii isaanii.